العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. برنوتا مدرسة الصيام من برنوتا رمضان جو أما تقرأ لالي تري بقنا لمبفا فقه مدرسة الصيام وان أحكام وجه والقبط وان رمضان خنخيتي بيخون ما برباچس. بابني تقول إيران إسخنا فيه 5 فصول. بابني خني غرا بقنا شني وف كيسا قبا يا ربي فدي فولدراتي. فقه جيتون وان رمضان خنرا بكمو قو شريعة وجه والقبط وانك ثواب رمضان وصونتين أحكام ورمضان جبسو في وان أحكام وجه والقبط فصلي تنخيت بقنا تنخيت لا لا يا ربي فد إن شاء الله. بقنا درا أركان مدرسة الصيام روغا ركني وان صومني رد دابتو جچو بورا جباتو كو صومني رد دابتو جچو اكما جارميا خن جارمينو خني روغا اسا دابي جروتو جرا اتوبا تاوس بورا سا تاوس وان صومني خني رد دابتو. فصلين درا بقنان سني للصوم ركنان اساسيان ولا مره دابتو صومني روغا لما جبا رد دابته وني صومنا جنو خون yoo waan san keessaa tokko dhabame soomanni hin jiru jechuudha. Yoo waan san keessaa tokko dhabame soomanni hin jiru. Wanni lamaan sun wal bira argamuu qaba jechuudha. Santu soomanaan dhaabbata. Kaduraa niyyaadha. Niyyatuu jechuudha. Kalamaanii al-imsaaku anil mufaxxiraati. Kaduraa niyyaan. Niyyaan roga tokko jabaan galgala ani borunii sooman yeroo furteerraa kaaftee ilaa subii azaananitti jidduu banaa dheertuu tanatti ani boru ni soomanaa tana niyyaati murtii niyyaateetirra fiduu qabda jechuudha. Kalamaanii waan soomana fursiisu soomana nama fursiisu soomana nama duraa balleessurraa of qabuun gurguddaansaa nyaata dhugaatii guyyaa keessa warra wajji walitti dhufuu jechuudha. Waan waa fursiisu gurguddaa jechuudha. Eessarraa hamma eessatti yeroo fajriin bahirraa kaasee ilaa aduun seentutti jechuudha. Guyyaa jechuudha. Guyyaadha barka sooman. Aduu fajriin bahurraa kaafnee hamma aduun seentutti jechuudha. Kanaatu soomana jaama. Niyyaa wanni lamaan kun jiraatu qaba. Tokko kaduraa niyyaa kalamaanii waan soomana fursiisurraa uf dhoorkuu jechuudha. Akka nyaata fi dhugaatii fi kanneen kana waan soomana balleessu kanarraa uf eegutu roga kanarratti soomanni dhaabbata. Yoggasan waa'ee soomanaatu haasa'uu dandeenya yookaan soomanni ni hin jiru duuba. Akkas jedhaniin akka niyyaa mee rukniin duraa tun niyyaa tana xiqqishoo laalle akka lugaa arabaatti wama hamiluudha. Waa hamiluma niyyaa jechuun waan takka hamiluu jechuuma. Shari'aatti immoo al'azmu ala fi'li al'ibaada taqarruban ila Allahi ta'ala. Ibaadaa takka hojjetuudhaaf muratuudhaati. Sawaaba rabbirra barbaaduudhaaf gama rabbii dhiheenya barbaaduudhaaf jechuudha. Tana niyyaan soomana hoggaa itti seennu galgaluu soomana guyyaa boruu kana ni soomana jechuu murannee garaa keenya keessatti qalbii teenya irratti murtii goonu maal barbaanna sawaaba rabbirraa barbaanna jechuudha. Niyyaa jechuun shari'aatti tana jechuudha. Fanniyyatu ruknu asaasiyyun fil ibaadaat. Niyyaan tun soomana qofaami. Waanuma gabbariinsa jaan waanuma ibaadaa jaan hunda keessatti roga tokko jabaa ka bu'uuraa. Keeysaawuu soomana, wamaa umiruu illaa liyacbudullaaha mukhlisiina lahu ddiin. Hadiisa Umar bin Khaxaab على المنبر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات. عبد الله عمر بن الخطاب نبي محمد دقي صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال إنما صحة الأعمال hujiin takka hujuma taatee ka argamtu, huji je'amtee shari'atti ka yaamamtu niyyaadhani jee nabi alayhi salaatu wassalaam. Akkanumatti wanni niyyaa malee lafaa ka'anii dalagan ibaadaa ta'uu hin dandeessu duuba. Niyyaa jee nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Ilma namaa hundaafuu waan inni niyyateetu jiraaf duuba. Waanuma inni hamileetu jiraaf. Kanarra dhaabbannee wayajibu an yubayyita saa'imu anniyyata min alleyl. Niyyaan tun eeysa bakki itti niyyatan? Dirqama nama soomanuuf halkanirraa borunin soomana jechuu niyyaa bulfatuun niyyatee buluun nama soomanarraa dirqamaa jedhaniin. Wahuwa raajihu kana jechi jabaan ilaalchi cimaan ulamaa'iin irra jirus isa kanatu. لحديث حفصة عن النبي صلى الله عليه وسلم حديث حفصان ور نبي خينيا نبي را أوديست من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. نما صومنا نيتين بولين فجري درا صومني إسافين جرو جي نبي صلى الله عليه وسلم. Niyyaan tun soomanaaf bu'uura jechuudha. Kanaaf manguddoon dur ammallee masgiidni akkasiinuma jira ka masgiidni tokko tokko. Irraa waggaa soomana furan yeroo magriiba irraa assalaamu alaikum assalaamu alaikum jee imaamni soomana hidhaaf uummata tattaa'u kanaaf nawwaytu soomu gadin ana daa'in akkas yaad lannuu jarri kun ja'aniif malee hin beeku gara garaabi ja'aaf ja'aniif duuba. Maali boo isin hangas hunda hanqina maaltu jira kolkolaw halkan niyyatu qabnaa tana eega walii himne niyyatuma malee ja'aaf ja'an malee tartiiban qabaninuma ja'aaf ja'anii galgaluu nawwaytu sooma gadin an adaa'in fardi shahri ramadaana lillahi ta'aalaa. Maanaa isaa si himume sin ajaa'ibin ammoo hiikan si hima. Ani boru soomanuu niyyadhe soomana fardiidha akkana jechuudha barbaada. Maaltu akkana fide? Namni halkan hin niyyatin soomanni isaaf hin jiru eega ta'e ummanni kun ummata niyyatulleemi bilaashii badala soomana dhaban haa jennuufi ja'ameeti ka ja'ame. Malee hagas hunda barbaachisaami waan san ol baasanii qara'uun barbaachisalleemi daliila tokko wajjillee walitti hin galtu waan tokko wajjillee. Idan amma maal jenne jaran boru soomanu galgala niyyan hogga furre boru akka soomanu niyyatte yeroon isaa dheertuudha. Bismillaahi namni eega hogga dura timira afaan kaayatirraa ilaa subii lulluuqatutti jidduu tanatti soomana boru soomanu namni niyyanne yoo jiraate akkam jechuudha maanaan fayyaanuu silaa fayyaanuu numa jirti jechuu nama yaachisa kan hogganaafi ufii fayyumaa'u jechuu nama yaachisaa beeka. Ati hoggaa hirribaa kaatee hiraamni qophaawee gamana deemtee fiidu kana maal niyyaa keessaa qabda? Maal niyyaa keessaa qabda? Boru soomanuu niyyaa keessaa qabda jechuudha. Wanni fiiduufu soomana boruu saniif hiraabbatuudhaaf fiide jechuudha. Kan kanaaf tanuma niyyaa waan amma haarawatti nama rakkisullee akka isinitti hin fakkaanne jechuuf hin jebeeytanii akkas jedhaniin. وهذا قول الجمهور علماء الدون أكرجان جمهور علماء أحمد إسحاق شافعي وهو أولى خروجا من الخلاف يا إجلا بودف سومنا خنكي قلقلا نية دباباخي سومني سومنا فرديته نيان أكجين خنا نيان ساتر كم سومنا فردي خكا ماركا كم نخنا قلقلا نيتون دركم سومني يو سناته يو سومنا سناته eeguma bari illee niyyatuu dandeessa. Ganama eeguma hirribaa kaatee ani arra soomana jettee achumarraa niyyaatti fufuu dandeessa. Soomana kan keetti fufuu dandeessa yoo sunnaa ta'e jechuudha. وقال إمام مسلم باب جواز صوم النافلة. Biniyyatin min annahaar. Imaamu Muslim rahimahullah soomana sunnaadha guyyaa niyyatuun ni taha je'ee kitaaba isaa keessatti baaba fide. Qabla zawaal je'e, odoo aduun hin zawaalle dura jechuudha. Odoo aduun zuhurii hin geenye dura jechuudha. Ganama sa'aa dura yoo niyyate soomana sunnaa siif taha. Halkanirraa niyyatuun dirqamaami ka sunnaadha. وهذا قول الجمهور، ومنهم أبو حنيفة والشافعي وأحمد. Maal ragaan? Hadiisa Aishaadha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Aisha irratti seenee mana isaa ganama tokko, "هل عندكم شيء؟" Faxara qabdanii jeen. Yoggaa kana "قلنا لا" lakkii, faxara hin qabnuu jenneen. Nabiin sallallahu amma faxari lafan jiruu jechuma. قال nabi sallallahu alaihi wasallam "فإني إذن صائم." Eega akkas taateen soomanaa odhiis firraa je nabi sallallahu alaihi wasallam. Ammuma yogguma faxarri dhabame kana soomana niyyate jechuu nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanuma kanaami hadiisa kanarra dhaabbannee soomanni yoo soomana sunnaa ta'e eega bari'ellee yoo niyyatan humaan qabu jechuu ta'eetu. Walaakin wanni bakka kana jiru, هل يثاب ثواب يوم كامل أو يثاب من النية؟ Mindaan namtichi soomana kanarraa sawaaba inni argatu eega niyyaa tana soomana kana niyyate kana boodaayi argata moo ni sawaaba guyyaa guutuu argata? Egaa ganama eega bari'erraa ilaa faxaraa kana soomana niyyanne, hogguma faxarri dhabame takka guyyaan kun isniina ta'uu beeke yoo kamisa ta'uu beeke, tooruma sa'a 2, sa'a 3 kana soomanuu niyyate, sawaaba guyyaa guutuu argata moo sawaaba eega niyyatee kana as argata, eega soomana niyyatee kana? Ifaadhaami akkinan jee. الراجح irra caalaan isaa sawaabni namtichi kun arkatu eeguma soomana niyyate kana as arkata jechuudha. Sa'a 4 niyyate, sa'a 4 as arkata jechuudha. San dura innillee numaan niyyanne walaa soomanallee wanni jedhamu hin jiru, sanii as sawaaba arkataa jedhan. Irra caalaan kana jedhaniini. Wanni راجح ju'uuf, irra caalaan wanni ju'uuf, jechi biroollee ni jira jechuudha. Eega namumarraa rabbiin arjaadha kan wakaraame. Eega inni soomana niyyate hanga san rabbiin naman taane maal godhaa irraa muraami, guyyuma guutuu katabaaf warri jiru waan jiruufi, irra caalaan gama daliilatti, gama ragaa qabaatutti eega niyyatirraayi lakkaawamaaf jechuudha. فإذا نوى عند الزوال، hoggaa aduun dura zawaaltu yoo niyyate، فأجره أجر نصف يوم، guyyaa walakka harkata. لقول النبي صلى الله عليه وسلم "إنما الأعمال بالنيات." Nabiitu akkana jedhe: hujiin takka hujii taatee argamtee namni sawaaba rabbi irraa itti arkatu niyyaadhani nabiin jee sallallahu alaihi wasallam. وإنما لكل امرئ ما نوى. Namtichi kurree soomana ka niyyate ganamaami, tanaafu yeruma niyyate sanirraa hujiin isaa argamti, sawaabnilleen argama jechuu duba. Kana kaduraa niyyaan jabduudha. Insha Allah galgaluu wagga magriiba irraa baane ilaa subii hiraaba subii ga'utti niyyaa boru soomanuudha qalbii teenya qabatu nu barbaachisaa jechuudha. Kalamaanii الإمساك عن المفطرات. Rogni lamaanii ka sooman irra dhaabbatu waan soomana fururraa uf qabuudha. من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، fajriin bahurraa hamma aduun seentutti jechuudha. Guyyaa jechuun kanuma bara. Guyyaa jechuun dura fajriin bahurraa hamma aduun seentutti jechuudha. Waan soomana balleessurraa uf qabuu jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala "فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر." Nyaadha dhuga hanga maal janiini qajjiisa yoo haada haadni adii fi gurraachi hamma adda isinii bahuu je. لأنه dukkanti halkaniitii fi ifni guyyaadhaa jechuudha. Fajriin bahuu jechuudha. Fajrii beeki namni dur gaararratti ilaaleetuma fajriin baheef hin baanee ilaalla. Fajrii amma harka gallaala dhammanuu dhufee beeki. Kana waa kanaami fajrii namni sa'aan namni harka gallaalu zamanuma kanaaf si qabatte malee dur zuhrii aduu laalan akka zawaalte, akka gamana jallatte. Kana waa kanaami asrii gaaddisni. Asriidhaa kun gaaddisa zawaalaa dachaa lama ta'uu, manguddoon muka akkasi dhaabdee laaltee hoggaa gaaddisni namtichaa wajji wal qixa ta'e asriin awwalli ga'ee jedhan. Subii immoo gaarumarratti fajrii bahu haada qal'aa gaara jala deemu san laalanii fajriin bahee beekan. Khayxul abyadu min al-khayxil aswad jechuun fajriin dukkana halkaniitii fi ifa guyyaati. Sahaabaan tokko hoggaa ayaanni kun bu'e haada lama fudhate. Haada adii fi haada gurraacha. Funyoo. Funyoo adii, funyoo gurraattii fuudhee makaddaa isaa jala kaaye. Ni ciise. Wanni haadni lamaan kun adda bahuu dide. Kana wakaraami adii fi gurraacha adda beekuu dadhabe. Nabi bira dhufe sallallahu alaihi wasallam, yaa ergamaa Rabbii, haadni adda bahuu dide. Kana wakaraami akkamis silaa sa'a 12tti illee atii mana keessa ciisu haada lamaan akkamii adda beeyti? Sa'a 12tti illee beeytu bar eega subii salaatte illee. Oh, inna wisaadadaka la ariidun jee Nabi. Oh, maasha Allah. Makaddaan ta'e boraatiin ta'e hedduu bal'oodha jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innamaa huwa sawaadul leeyli wa bayaadun nahaar. Maal taate baabaa kiyya? Dubbiin barkatti fedhame dukkana halkaniitii fi ifa guyyaati. Haja'ame malee funyoo uf jala diphii dhagayanii bakka buute yogga wallaalan dubbiin hamtuudha beeku. Karoo kanaafi waan takka diphii dhageessee bakka isiin buute yogga wallaalte akka namticha kanaa taata. Hattaa yatabayyana lakumul khayr min alfajri, laal amma fajri irraa jedhe. Idan ka nyaannee dhuynu haga fajriin bahee hamma aduun seentutti jechuudha. Aayaanni kuni ahkaama hedduu of keessaa qaba. Sababaan dura aayaanni kun itti dhufuu danda'es sababa ajaa'ibaati. Soomanni gaafa dura fardii godhame. Soomanumti kun gaafa dura dirqama godhame san namni tokko guyyaa soomanaan oola. Ni fura. Hamma rafinitti yoo hirribni itti dhufuu baatee rafuu baate ilaa sa'a 3, ilaa sa'a 4, ilaa sa'a 5, ilaa sa'a 6llee halkan nyaatuu danda'a. Yoo immoo Rabbi isa kaasee rafe nyaatuu hin danda'u. Soomanatti lakkaawamee rafnaan jechuudha. Kana sahaaban hedduun rakkataa turan. Namni tokko ooyiruu dalagaa oolee ka ansaaraa soomanaan oolee galgala galee mee faxarri jira jennaan haati manaa isiniifin qopheessa malee ammaaf lafan jiru jettee faxara qopheessuu kutte. Oduma taa'ee faxara eeguu rafe namtichi. Guyyaa soomanaan oolee dalagaa oolee dadhabeetu rafeetu. Yoggaa nyaata fuutee fiigaa dhuftu namtichi rafuu jira. Ah, yaa kasaaraa tantee jetteen tokko. Firra nyaatuu hin danda'u, ganaa jidduun rafnaan nyaatuu hin dandeessu. Akkasumas soomana guyyaa itti aanuu itti fufe. Guyyaan hoggaa xiqqoo achi deeme ni gaggabe namtichi sun. Na'u beela guyyaa 2 walitti agabuu isaati. Ni kufe. Rakkoo kanaa argame. Rakkoon biroo ammas nyaata qofaami. Warra kee wajjin wal qunnamuu galgalallee yoo furte yoo hanga yoo rafuu baatte hanga rafinitti ni dandeessa akkuma nyaataati. Rafnaan ammoo achuma dhaabbatte. Kunis dhiibbaa fide sahaaba irratti duuba. Kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala aayata kana buusee, uhilla lakum laylata siyaami rafasu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Halkan soomanaa halkan guyyaadha malee ka soomantan warra keessanitti hin dhiyaatinaa ka jenne guyya malee halkan isinirraa kaafne jedhu. Masi galee halaal isinii godhame, waan duraan jidduu yoo raftan badu san isinirraa kaafne, halkan guutuu warra keessanii wajji sa'aa feetanitti walit dhufuu dandeeysanii. Rabbiin bakka kana waa hedduu beekee akka isin ufumaa uf sobaa deemtan, ufillee hataa deemtan, wanni kun rakkoo isinirratti akka abbaa ufatu ni beekta, abbaan ufatu hamaa beeka. Abbaa ufataa akka deemtanillee waan isin argeef firraa isinirraa kaasee jeen. As booda yeroo aayaanni kun dhuferraa warra keessanii wajji walit dhufuu dandeessan, ta dabartillee dhiifama isinii goone, ta ufataa turtan san. Achirratti wakuluu washrabuu, nyaadhaa dhugaa, hattaa yatabayyana lakumul khayxul abyadu min alkhayxil aswadi min alfajr, haga fajriin bahutti, halkanii guyyaan adda bahee fajriin bahutti nyaadhaa dhugaa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa halkan guutuu nyaatus dhugus warra fittis haajamuu halaal godhe, guyyaa nu dhoorke jechuudha. Waanuma yeroo biroo nuu halaalii. Guyyaa nu dhoorkee bar Rabbiin. Nyaanni halaalumaami. Guyyaa soomanaa immoo nu dhoorke Rabbiin. Halaal irraa soomananii haraamitti furuu Rabbi nu haa lagu duuba. Tun jabduudhaa beek. Halaal dhiisaa oolte guyyaa kana guutuu. Hoggaa furtu immoo haraamitti, waan Rabbi dhoorketti furuu, waan Rabbiin jibbutti furuu irraa nu haa laguun kadhaa jabduudha duuba. Aayaanni kun kana uf keessa qabatee dhufee, wanni haarawni inni asit fide yoo jiraate, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fil masaajid. Galgalallee ta'ee, soomana ta'eetuma galgalallee ta'ee, isiniin itikaafa masgida jiru warra keessanitti hin dhiyaatinaa jedhe. Itikaafa ni beeytanii mi? Niyyaa ibaadatiin masgida keessa wa ashul awaakhir faa namni akkasitti taa'amire, aljuluusu fil masjidi biniyyati al-ibaada. Ibaaduma niyyattee kan masgida kanarraa gadi hin baane guyyaa 10 ashul awaakhir, yoo guyyaa 5 irraa, yoo guyyaa 3, hanga Rabbi sii laaffise ibaadaadhaaf masgida keessa taa'u, manaa fi jiruu fi jireenya irraa muramtee, waan nyaattu asumas sii fidanii masgida keessa taa'uu jechuudha. Atii niyyaa sanii masgida keessa jiru warra keetiin dhufuu hin dandeessu. Gurra isin calaa'uttun isaanuma jiraattu. Guyyaa tokko ni fayyaddi. Nama xixiqqaa amma fuula kiyya duraa mul'atu kana har'a edanallee si fayyaduu baatu, guyyaa tokko si fayyaddi. Fudhadhu, bilaashitti kiisha kaadhu. Laaffiftee bira hin dabrin. Kun nun laalchisu, warra laalchisu qaba injiin jechuuf. Keessummaan dhuftee ablee qaqqaratee jangaddi billawa. Keessummaan tokko dhuftee waa qalaabii, namni yoggaa ablee qaqqaran re'eeytiin maal jette jetteetuma, re'eeytiin korbeessumaa moo hojii nuti rimaya qabnaa jette jee. Re'eeytiin bara ajaa'iba qabdi jetteetuma ablee qarabtu tun re'ee rimayaan qalu haa uummanni keenya. Re'ee rimayaan qalan haa. Korbeessumaa moo hojii nuti rimaa qabnaa jette. Kanaafuu ijoolleen tuni dubbii kun nun laalchisu akkan jenne, guyyaa tokko isin laalchisuu ta'a. Akkanuma kanaafi qaceeloo dhaggeeffadhaa, dura qophaa'uu barbaachisa. Ayaanni kun waan dheeraa of keessaa qaba. Hanguma kanarraa jennee yeroo irratti fixuun barbaadu. Amma yeroo soomanaa waliigallee mire, rogni soomanaa meeqa jenne? Rukniin soomanaa lama. Ka duraa niyyaa, talamaanii waan soomanaa fursiisurraa uf qabuu jechuu. Eessarraa ilaa eessa? Fajrirraa ilaa aduun seentutti jechuudha. Maashaa Allah. Kanuma fiqhu siyaam jechuun, fiqii soomanaa jechuun kana. Maal, afaan Oromootiin yoo qaraan nama diddiisa? Nama qoqqifachiisaa hin afaan Oromootiin yoo qaraan. Maal nama diddiisa? Kanuma hanganuma. Ahkaama jechuun kanuma, afaan Arabaatiin loqoduun dirqamaami beeku. Dirqamaami. Kitaabni kun afaan ati beeytutti yoo barraawe sanumaa isaa barbaabaa. Kanuma kanaami. Shari'aan shari'aa diimaa, gurraachaa, adii, daalachaa hundaati. Kanama afaan Arabaa loqoduu qofaami. Boqonnaan lammaffaa naamusa, haalaa fi amala man barnoota soomanaa. Manni kun, manni barnootaa tokko hundi adaba barataan tokko qabatuu qabu san qabaami. Kanuma kanaami. Madrasatu siyaam kunillee adaba namarraa feetu qabdi. Adaba barataa kan araba barataa kanarraa fedhamuutu jira. Nuti amma madrasaa soomanaa keessa jirra. Galmooyne, alhamdulillah, guyyaa shanaffaa moo maali irra? Shanaffaa barnoota irra jirra. Guyyaa 5 geenye duuba. Kana kanaafi Rabbi warra nagaan xumuru nu haa taasisu. Madrasaan soomanaa tuni naamusa qabdi. Isin madrasatu tarbiyati wa ta'liim. Man barnoota leenjiidhaa ka barnootaa jechuudha. Haala amala namaa leenjisa. Waan fokkatturraa nama qulqulleessa. Waan gaarii, waan bareedduu akka namni argatu nama taasisa. Kanaafuu barbaachisaadha, ilma namaatiif naamusa san baratuu nu barbaachisa. Naamusa kana kan nu barsiise nabii keenya, barsiisaa guddaa, nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isaatu nu barsiise. فهو المربي والمعلم والقدوة والأسوة. خط هدنو في خا جل ديمن نبي خينيا محمد صلى الله عليه وسلم. هنگما نبي خين كي جالتو isatti hidhamtee jala deemte. Mee naamusni sun yoggaa laallee maal faadha gabaabsinee? الكف عن اللغو. Waan tapha jaan maal janiini ashoofuu jan hanjamaa ashaa adda addaa hanjamaa adda addaa irraa qulqullaa'uu. Mimmaa yatanaafaa ma'a soomi waan soomana wajji wal faalleessu. Adabaa beekun adaba soomanaati. Waan soomana mataan hin balleessine ta sawaaba irriftu janiin tun. Mataan hin badu soomanni sawa hin soomanne je'ee Rabbiin sin adabu. Soomanuu soomante tu. Laakiin soomanni kee sawaaba barbaachisaa akka hin arganne si dhoorka wanni kun. Ka duraa maali? Ka duraa ta'khiiru suhuur adabni bakka kana jiru dhiifama. Ta'khiiru suhuur hiraaba achi aanfatuu gama subiidhaa. Sunnaa beek. Sunnaa bareedaadha. Hiraabni kun bar xiqqo malee Rabbiin faxarumarraa bakka sii buusee bar. Kanuma kalaame. Akka manguddootti hogga lukkuu dura iyyite sa'a 8n nyaattee raftee gara galtee subii hogga lafaa kaate ka garaa qullaadha. Kanuma kalaame. Sun hiraaba manguddoo ka lukkuu iyyitu eeganii halkanirraa sa'a 8n nyaatanii hirriba quufan rafanii oduu subiin hin geenye. Oh, sun lakkii sun hin ta'u baabaa kiyya. Numat inni hin ta'u jechuun ulfaataadha jechuma ta'iinsa ta'ee jiru duruu ta'ee hoo. Kara karaafi hiraabni ummata rasuul kanuma yoggaa hiraaba lulluuqatte Allahu akbar masgidaa jaan sani ta'u. Kana gaa faxaraa wajji waa xiqquma garaagarummaa qaba. Kara karaafi waa xiqquma garaagarummaa qaba. Hiraaba booda anfatulleen sunnaadhaa janiin hammam takka booda ansanii gad deemnee laalla. Kalamaanii waan fokkattuu jecha fokkataa hujiilee fofokkattuu waan akkarraa fagaachuu jechuudha. Waan soomana wajji wal faalleessu. Sadaffaan azziyaadatu min a'maalil khayr hujii khayriidhaa dabalatuu ramadaana kana keessa. Afraffaan dafanii furuu eega aduun seenten yaqiina ta'e furiinsa jarjarsuu. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa ajjalu lfixra. Ummanni khayruma keessa jira ummanni kiyya. Laa yazaalu haadha ddiinu caaliyan. Diin kiyya kun numa nassarama. Waan ummanni kiyya furiinsa isaanii hanga bombiin xiixxu saniin hin eegini yaa furiinsi manguddoo bombiin halkan zzz jechuu qabdi furiinsa manguddooti kun. Kanuma kanaafi dukkantii halkanii lafa buutee jechuudha. Bar hiraamni manguddooti furiinsinis kan manguddoo kun ajaa'ibaa jira beek. Gaafa ijoolleen si atin arguu dhabuun malatu. Halkan bineensii hoggaa dukkanaa'e bombiin hundi bakka jirtu zzz jetti bar. Achiin eeyina dubbii furiinsaa akka maleedha tun. Ummanni kiyya waan dafee furuun kheyriin ummata kiyya keessaa hin deemtu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. 4 shanaffaan asheeta timiraa yoo argate asheeta timiraatti furuu yoo asheeta timiraa dhabe kan akka nuti amma furruu kanaaf furuu jechuudha. Maal janiini haarawa timira haarawa akka yeroo haadharraa murameetti akkasuma qopheessanii amata guutuu biyya arabaa numa jira arabni qaba bar kana bar akka nama hashara nuu erguuti bar inni kun kan amma nu bira dhufe kun. Kuni bar daafi'ul balaa jedhanii kanuma miskiina dhawan jechuudha bar. Haa ta'u ni ta'a maatii. Daafi'ul balaa bar baabaa. Daafi'ul balaa bar kan nuti amma timira jennuu kun katabina. Nama hundatti ni minaa isinii namni haanuma nyaatu waa qabu. Rabbi dawaa haa godhuuf garaa garaa jaldeessaa sii haa godhuun du'aayii haadha teenyaati. Gaafa manaa baane yaa ilma kee alagaa fira sii haa godhu garaa garaa jaldeessaa sii haa godhu du'aayii tanaan bobbaanee bar. Garaa jaldeessa jechuun bar jaldeessi uumama fedhe nyaatu garaa hin dhukkubu. Nuti akkasi baabaa kiyyaa ammoo timirri asheeta qaba asheeta bareedaa jiidhaa qaba timirri yoo argame saniif furan. Yoo dhaban ammoo keenyuma kana tamrii kana tamri jedhanii ka ammaas jiru kana. Yoo kun dhabame immoo bishaan rabbiitu. Maaliif timira furan? Hikmaa kana keessa deemaa oolullee hin dhaqqabnu. Namni kun guyyaa soomanaan agabuu oole kana akka waan sukkarri qaama isaa keessa jiru gabbu'uuti jedhu. Haa hir'inallee qabaatuu baatu haa haakimni sirratti argullee osoo hin ta'in hir'ina agarsiisa jedha. Dura waan mi'aawu yogga afaan kaayatu qaamni wanni hir'ate sun bareedaa dhufaa jedhan. Yoo sun dhabame bishaan rabbii jiratu. Jahaffaan nyaata ofitti guddisuu dhabuu yoggaa furan kana galgala adaba kunis. Nyaanni galgala yoggaa furan nyef godhan kun booda shanan kiyyaan najjeese jedhan namtichi. Shanan kiyyaan najjeese. Shanan kana. Darasicha tokko wajji turre, khalawaadha. Waan itti furru hin qabnu, biddeenuma nuu fidan galgala. Ni beeytanii, baadiyyaa hoggaa magriiba salaannu qoriin akkana tarrooyti xaaharaa kanarra. Hoggaa as deebine biddeenuma kana eegalla. Nyaanne. Darasichi kiyya sun nyaf godhee yoggaa taraawiyaa dhaabbannu harka asirra kaatuu dadhabeetiin jee akka dhaabbadde jee duuba. Leannu isaa barra harkuma akkana jechuu dadhabe, harka hoggaa Allahu akbar asirra kaanii mi dadhabeetiin akka dhaabbadde jee. Hogga salaata irraa baane akka akkas naman goone. Shanan kun yoo fedhe nama ajjeesa. Kanaaf nyaata firraa xiqqeessanii, keessaa'u yeroo furiinsaa kana xiqqeessuun gaarii. Kunilleen akka sunnan lakkaawama. Nu agabsuuf deeman leenjiinaatu. Torbaffaan, guyyaa keessa hirriba heddummeessuu dhabuu jechuudha. Namni guyyaa soo irrafaatuma oole mi'aa soomana akkamiin beeka? Egaa mee maal maal agartee uma soomanni jedhamuu jechuudha. Namni waggaa soomanni dhufe biyya garitti halkanii fi guyyaa wal jirjiiran. Waan dur halkan keessa hojjetan guyyaa deebisan. Ta dur guyyaa san halkanitti deebisan. Nyaata, dhugaatii, waan fedhe fedhu lallabuu, fedhu caffaruu halkanitti deebifata. Hirriiba guyyaa deebisa. Halkan fiif tayaa bulee, takkarra deebi'ee bulee, subii ganama mootii rifeensaa barbaada akka dhaabbate. Mootii rifeensaa barbaada. Odoo mootii rifeensaa barbaadu sa'aan 3 fi 4 geessi laafee hoggasan. Akka waan darbanii lafaan dhawanitti hirriiba kuta furiinsa abbaa Mahammad azaananii ka'i jedhanii quban qabutu. Kun soomanaafi. Kuni soomanaafi, kuni tooftaa jirjiirratuudha. Kanaaf guyyaa hirriiba guyyaa hirriibumatti hidhuun karaamaa waan soomanni taasifameef dhoorka. Takka takka waan kana osoon dheeressinetti, takka takka waan amma lakkooyne kana xiqqoo keessa deddeebinee ilaalla. Ka duraa hiraaba booda aansuu jenne. عن أنس عن زيد بن ثابت قال: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. نبي wajji hiraabbannee. زيد بن ثابت، أنس بن مالك زيد بن ثابت irraa odeesse. Yalla maan kunuu sahabuma nabii صلى الله عليه وسلم. Nabi wajji hiraabbanneet, nabiin yoggaa hiraaba irraa baane garuma salaata subii ol ka'ee je. Yoggaa kana قلت: كم كان بين الأذان والسحور؟ Aboo Zeyd, azaana fi hiraaba san jidduun hangam takka banaanii? Hiraaba fi azaana jidduun, azaana salaata subii azaanii fi hiraaba jidduun banaan hangam takka? قال: قدر 50 آية. Hanguma aayaata 50 qara'an takka jeen. Sa'aan hin jirtu, rubuu takka, daqiiqaa 10 hin jenne. Kanuma kalaami, hanguma aayaata 50 qara'an. Sahaabaan aayaata kanaaf miizaana waa hundaa beekan, ajaa'iba qaban. Aayaata 50 hamma qara'an takka maal jechu? Sagalee hizaabarra harkisanii, akka nama haada harkisuu sagalee hizaabarra harkisan osoo hin ta'in, sagalee hizaabarra ari'an osoo hin ta'in, jiddugala ti haga namni tokko aayaata 50 qaru. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا, hanga namni suuraa tana qara'utti hammanumaa jidduu jira jedhe. Rabbumaan nu baasaa, daqiiqaa 10 irraa ilaa 15 jechuudha. Hamma fedhe yoo dheerate aayaanni sun daqiiqaa 10 irraa ilaa 15. Amma ree namni ni beeka, daqiiqaa 10 azaanaf daqiiqaan 10 yoo hafe, maasha Allah, ati ni dandeessa afaan kakkaa'uu duuba. Kanaaf namni yoggaa harama jiru daqiiqaa 5 yoggaa azaanaa hafe akka horii haadarraa hiikanitti bishaan Zamzam kana ori'ee, yoggaa inni dhugee fixee ol deeme Allahu akbar jee muazzin. Haa ta'u, namni bakka kana eeggachuu hin dandeenye, kanaami sheeyni walit diriirsaa jee booda akkan jenne. Kanaami yoo eeggachuu dandeeyse, waan kana beeytee azaanaaf ilaa daqiiqaan 10 15 hafutti, maasha Allah, iraabni kan kee iraabbachuu dandeessa. Achi goolabuu dandeessa. Booda dubbiin si harka akka wal hin seenne babaa kee. Ammoo wanni deemnuuf hiraabni. Booda aanuu jechuma ture. Sa'a 7 fi 8 fi 9tti hiraaba nyaattee si duraa xiqqoo gama hiraataa achi deemaa jechuudha. Hiraata moo hiraaba? Hiraata moo hiraaba adda baasuudha hangasuma jechuudha. Anas bin Malik radiyallahu anhu qaala qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tasahharuu fa inna fi suhuuri baraka. Hiraabbadhaa, hiraaba keessa barakaa jira jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hiraabni sunnaa jabaa beeku. Hiraabni sunnaa barbaachisaadha beeku. Barakaa keessa jiraa jedhe. Maali barakaan as keessa jirtu? Barakaan as keessa jirtu hedduudha. Tokko sunnaa Nabi Muhammad qunnamuudha sallallahu alaihi wasallam. Ajaja Nabii kana fuutee waan Nabiin ji'utti dalaguun barakaa uf dandeesse tokko kun. Ta lamaanii barakaan hiraaba keessa jirtu guyyaa daftee beelawuu dhabdee hujii teetiin dhaabbachuu danda'uu, ibaadaadhaan dhaabbachuu danda'uu, tunis barakaa hiraaba keessa jirtu jechuudha duuba. Hiraabbadhaa, hiraaba keessa barakaa jiraa jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hiraabni kanaaf barbaachisaadha. An Abi Qeeysi mawla Amr ibn Aas an Amr ibn al-Aas anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qaal fadlu faslu maa beyna siyaaminaa wa siyaami ahlil kitaab aklatu suhuur. Garaagarummaan soomana keenya fi soomana warra nu dura dabree ahlul kitaab hiraaba nyaatuudha. Isaan hiraaban qaban, nuti ni hiraabbannaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakaan wanna keessa jirtu kana duuba. Hadiisa birootis Nabi sallallahu alaihi wasallam as-suhuuru akluhu baraka. Hiraaba hiraabbatuun barakaadha. Barakaa hogga ja'an barakaan hiikkaa qabdi jira keenya. Barakaan hiikuu barbaachifti hin jee. Hiikkaan barbaachiftu. Barakaa maali dhiiroo yoo abbaan ufi dhiphise malee barakaa diin ta duniyaa ta jiruu ta jireenyaa kana hoggaa ta duniyaa ta aakhiraa ta diin ta diinagdee. Hiraabuma nyaannee barakaa dilaa kana argannaa yaa ergamaa Rabbi ee nyaadhaa hiraabni barakaa keessa jira. Falaa tadacuuhu hiraaba hin lakkisinaa. Walow an yajraca ahadukum jur'atan min maa'in odoo bishaanillee liqimsite hiraaba hin dhiisin. Fa inna Allaha Rabbii fi malaaykansaa yusalluuna alal mutasahhiriina rahmata kadhatan Rabbii fi malaaykallee Rabbillee rahmata buusa malaaykallee rahmata kadhattiif warra hiraabbateef yaa. Isinummaa bara akka hiraaba hin dhiifne isin hin beeka odoo isin hidhanii hin dhiiftanii bara isin. Kanuma kanaaf hin hiraabbattu jennee odoo isin hiineewu ati hin dhiiftu. Laakiin garee takkaa jira ta hiraabni itti ulfaatu. Jennaan hiraabni si ulfaatu. Kanuma kanaaf ijaan arguu hin dandeessu. Yeroo san aananillee ta'u, bishaanillee ta'u, waa dhugi yaa abbaa, hiraaba hin dhiisin hadaraa. Waan ati itti bulte sanirra hiraaba kanaatu irra barakaa qaba, kanaatu shari'aa wajji wal fudhata, keessuun tama lubbuu teetiti. Walii gallee namni hiraaba didu ni jira malee ati hin didduun je si hidhanuu hin diddu ati. Kanuma kanaaf ati hin diddu. Bisha yoo hattaa sirrallee gad fuudhuu baate. Bishaanillee liqimsitu abadan hiraaba hin dhiisinaa jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boo waan akkana Nabiin bareechee dubbate kana baraka wama asitti arge Nabi sallallahu alaihi wasallam hiraaba timira waa shurbaa waa xiqqalasa tokko aanan timira kanuma kanaame yoo waan guddallee nyaata sodaate. Waan ajaa'ibaa immoo hiraabni lakkuma nyaf gootuni daftee beeloyta duuba. Amalli hiraabni amala akkasii qaba duuba. Waan khafiifa xiqqoo takka yoo nyaatte ajaa'ibaa jabaadha guyyaa kana. Laakiin yoo akka gaarii goote hoggaa toora sa'a lamaa tana duruu beeloytan. Maaliif akka ta'e illee hin beekne. Anuma qofaa jeefi namni illee laalu illee hin beekne. Akkasitti illee zamana kana waa turre gaafa ijoollummaa malee waan nyaaf godhanuu hin jirtu. Ammoo dur waan akkasii takkan arge dafanii beelawan. Haa ta'u waan rabbi sii kenne nyaadhu soomani baabaa kiyya dhorkaan hin jiru duba. Gama bariisaadhaa kana istighfaaran irraanfatiin. Bariisaa kana Wabil ashaari hum yastaghfiruun hin jennee? Bariisaa toora hiraabaa kana namni ni ghaflaa taya akumatti aboo maa dafanii nuun azaanni je'ee ka qucaacamus ni jira hadaraa hin qucaacamini istighfaaran dagatii yeroo kanaaya. Abdallah ibn Umar sahaabaan kun halkan salaataa buleet hoggaa bariisan as dhiyaate salaata dhaabee istighfaara deebi'a jedha. Silaa salaanni jabaadhaami salaata dhaabee istighfaara deebi'a jedha. Wabil ashaari Yaa Rabbi na araarami Astaghfirullaha alladhii laa ilaaha illaa huwa alhayya alqayyuuma wa atuubu ilayh Rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta attawwaabur rahiim. Kanumaa bari istighfaara jechuun. Hin dagatin yeroo san xiqqo namni ni ghaflaa taya hadaraan dagatin. Adabni lamaanii adabni lamaanii ka soomanaa tokko hiraaba jenne hiraabarra walii galle. Adabni lamaanii ka soomana keessa nurraa barbaachisu naamusni soomana alkaffu anil lagwi waan tapha jedhan hanjamaa waan jedhan. Waan soomana wajji wal faalleessu irraa fagaatuu jenne. Wa haadhaa adabun aziimu kuni guddaadha waan jabaadha. Waan laaffisanii ilaalaniimi. Namoonni aqlii qabu hundi waan kana yaadda'uu barbaachisa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala akki jee kullu amal ibni aadama lahu illa siyaam. Dalagaan ilma aadamtun hundi tasaati. Hasanaan takka kudhaniin galfamti. Soomana malee jee. Soomanni immoo kiyya anaa galata galchaa jee. Malaayikallee ittiin wakkalu mindaa soomanaa gabrichillee beekuu hin danda'u walaa malaayikallee beekuu hin dandeessu anaatu waan galchu beekaa jee. Isan soomanni waan jabaadha waan namni gabrichi rabbi biratti eeggatu duuba. Soomanni gaachana. Gaachana soomanni. Ibiddarraa gaachana. Badirraa gaachana si taa'u. Waan maal janiini wantaa moo gaachana waan janiin. Ni beektanii gaachana ni beektanii? Haa eeboo dura manguddoo ofirraa qabdu. Maal janii maqaa isaa? Wantaas ni jedhan gaachanas ni jedhanii. Soomanni gaachana. Gaachanni sun maal namarraa dhoorka wantaan sun? Waan sitti darbatamu. Waan sitti darbatamuuni waan si dhawuu deemuun firraa dhoorkite. Soomanni kunis akkas ibidda rabbiitiin firraa dhoorki ibidda sirraa dhoorka. Haala fokkatarraa si dhoorka dahoo sii taya waan hamturraa dahoo namaa tahaa jee duuba. Hoggaa guyyaan soomana keessanii gahe falaa yarfuus waan faayidaa hin qabne hin haasawinaa. Walaa yaskhab jirjiirama fiduu qaba namni hin gooyin hin lallabin hin iyyiin kanumatti yaa'ii maal jedhaniini maasha Allah waan ma beektanii waan asin jiru kana. Akkanumatti yaa'iin godhin akkanumatti achi achi waa dhoowwisi yaa'ii gootee olii gad jirjiiri amala kan kee. Yoo namni siin lolee si arrabsellee an soomanan qaba jiin. Akkana jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soomanni ulfina an ulfinaan na wajji jira yeroon si wajjiin taphadhu yoo deebisaa sii kennullee hin qabu jin hamtuu hamtuun hin deebisiin deebisaa namaaf kennuuf hin cinqamin kabajaa sirra jira adaba kana qaceellotti eegi jechuudha. Kuni waan soomana namaa adaba soomana namarraa hir'isu yoo inni bade soomani namaa hir'atu. Akka reefu imaa namni masgidaa ustaazni gorse nuu hime. Man lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi falaysa lillahi haajatun fi an yada'a ta'aamahu wa sharaabahu. Namni dubbii sobaan dhiisin dubbii dharaa. Dubbii dharaa jechuun kun bar waan faayidaa hin qabne jechuudha bar. Waan dhugaan ta'in takka. Hujii dhugaan ta'in, jecha dhugaan ta'in, waan faayidaa hin qabne namni dhiisuu dide. Waan sanitti hojjetummaas soomana dhiisuu isaa san Rabbiin dhimma irraa hin qabu. Soomana dhiisuu isaa san Rabbiin dantaa irraa hin qabu jedhe. Duuba akkami dhiiroo haa nyaatu jechuun lakki haa tolfatu jechuudha. Eega Rabbiin dantaa irraa hin qabne maaliin godhaa dhuuf cinqa je'ee nyaata moo a'aa hadiisni akkasii mi kadeemu. Uf sirreessii soomanni nyaata dhiisuu dhugaatii dhiisuu qofa osoo hin ta'in haalaa amala namaa wajji wal qabata. Jirjiirama bu'uura jirjiirama ruuhii namarra dhuftu wajji wal qaba. Jirjiirama haalaa fi amala uf keessaa qaba soomanni. Nama nagayaa ta'e, nama tasgabbaawaa ta'e, nama kabajaa, nama ulfaataa ta'e. Waan ulfaataadha ba'attee deemuu jirtaa jechuu ta'e duuba. Kuni yoo haalli sun baay'ate sawaaba soomanaa hir'isa. Waan soomana mataan balleessu fi waan soomana hir'isuu jira. Wanni soomana mataan balleessu maali? Qadaa si ta'u. Nyaata, dhugaatii, guyyaa warra keetii wajji walitti dhufuu jechuudha. Kuni adabbii biroo qabdaa'uu soomana qofaa miti. Kanuma kanaami soomanni illee bade kanuma kanaami adabbii biroo qabdaa'u deebitee ammas. Namni guyyaa warra san dhufe soomana keessa. Maal jedhaniin kana? Waan soomana mataan balleessu jechuudha. Kalamaanii yoo waan sawaaba soomanaa balleessu. Mataan hin balleessu, sawaaba irraa balleessa. Hin soomanne jee Rabbi sin adabu, ammoo sawaaba mindaan soomana san irratti harkattu siitu taphaa fi hanjamaa kanaan balleesse jechuudha. Dharaa fi waan agarte sobaa fi kijibaa fi nama walitti diruu fi cubbuu fi maal jedhaniini wakabaa kanaani daaraa goote jechuudha. Kana wakaraa. Bakka isin beeytan amma irra dhufeessa. Baraan garee butuu akka itti himuu wallaalessa. Namni amma ni sesseeqoo gara wakabaa jeessan. Wakabaa kan dhaabbatu qaba soomana keessa. Wakabaa dhaabbatu qaba soomana garoo garaafi. Maal soomana irraa maraka fixee haancoo alanfatanii alanfatanii mi'aan irraa dhumte. Akkas nama jalaa godha. Akkas akka hin taane. Akkas jedhaniin. Kuni qaceellotti bakka namni tokko eeguu qabu, hojii bareedduu irratti xiyyeeffatuu qaba akka sawaabni soomanaa hin banne. Adabni sadaffaadhaa, naamusni soomanaa ka sadaffaadhaa hujii kheyrii heddummeeysuu jenne. Hujii kheyrii Ramadaana keessa hujii kheyriidhaa heddummeeysuu jechuudha. Maasha Allah, Ramadaanni kun hujii hedduu of keessaa qaba akkuma kalee jenne. Ibaadaan amma yeroo gariidhaa bar, ibaadaan amma Ramadaana keessa goonu tun haarawa wayi amma miikaa irraa baqaysnee finne. Ibaadaan haarawa Ramadaanaaf ja'amee amma miikaa irraa baqasanii darzaana keessaa baasan ni jirtii siin jee? Hin jirtu. Ibaadaan tanuma duri. Laakiin soomanaa jira har'a duuba. Yeroo biroo amma soomanni hin jiru. Ibaadaa biroo hunda ni goona. Soomana sunnaa yoo ta'e malee soomanni fardii kun hin jiru. Har'a ammoo soomana fardii kana jalatti ibaadaa dur goonu hunda bifa haarawaan sooman caayaa soomanaa kana jalatti goona. Ibaadaa san jabeessinee tattaaffii godhuu. Tareefu sheetichi masgidaa nu gorsaa ture. Abbaa Rabbi Quraana qaruu isaa laaffises, ka tasbiiha godhuu isaa laaffises. Nama kana keessaa kamtu gama Rabbi irra jaalatamaa? Rabbiin nama kam irra jaalata? Wa ayyul a'maali ahabbu ila Allah. Hujii tana keessaa hujii tamtu gama Rabbi irra, hujiin kheyrii hedduu mi jiran? Hujiilee kheyrii tana keessaa, toltuu tana keessaa tamtu gama Rabbi irra jaalatama? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبينا كلاجي: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. gisee gariiba dubbiin ajaa'iba. Irra jaalatamaan namaa Rabbi biratti nama bu'aa namaa buusu, nama gargaaru, ka nama fayyadu jechuudha. Amma yeroo garii sila amma odoon hadiisa kana himiin aboo irra caalan namaa eenyu siin jee, deebisaa hedduun akka jiru beekta. Mana kana keessa irra caalan namaa nama fardii soomana Rabbii jabeesse, irra caalan namaa nama hajjii godhe, irra caalan namaa nama jihaada godhe, waa hedduu jabaa beek. Mana kana keessa ammoo dubbiin bakka nuti hin beekneen dhufte tu. Irra caalan namaa nama bu'aa tola namatti oolu, nama fayyadu. Maal jechuudha maanaan kanaa? Hujiin amma reefu lakkoynu kun, Quraana yoo qaraate mataa keetiif qaraate, tasbiiha yoo goote mataa keetiif goote, salaata yoo salaate mataa keetiif goote. Wanni kun gama keeyyaa sawaabni isaa akkanuma hogganaame. Eenyu laalchisa wanni kun? Abbaa godhe kana laalchisa. Rabbiin hujii sirraa gama namaa achi deemtu irra fedhatu. Akkanuma hogganaame, waan gama namaa achi deemu, isiin sawaabuma taatee sirraa gama namaa achi deemu. Tuun bar matuma kee fayyadu jirta jechuu bar. Akkanuma hogganaame, Rabbiin nama fayyadu fedha. Lukkuun ta'inii jaan, lukkuu ni beeytanii, andaaqoo. Andaaqoo moo lukkuu? Andaaqoo sun manyaan inni ofiyya. Andaaqoon beeytanii? Andaaqoon amala siidhaa yoggaa dachii tana keessa waa barbaaddatu, waa haatu, garam haati andaaqoon? Andaaqoo akkanachi haatu takka agartee na kijibsiisi barbaadii ganda keessa. Andaaqoon akkana haati jechuun yoo waa bayanillee gama ofii asa. Ee miskiina andaaqoo, ee lukkuu miskiina walla. Nama kana keessaa kanuma akka andaaqoo jira amalli isaatu. Waa hunda gama ofii haadhatu. Haxa dogoggorellee akkana achi hin juutu. Akkas taanaan ati gabrichaa hedduu Rabbiin jaalatuu miti duuba. Rabbiin nama gabroota isaa kanatti tola ooluu fedhatu. Akkana kanaafi obboleessoo akka lukkuun ta'in yeroo takka takka, obboleessoo maal ta'a, guyyuu akkanuma jechuun lukkuun kolkoloo akkanasuma jedhu. Kanuma kanaafi namticha tokko nyaata bareedaa haati laffaatee dhiyeesse, taabiciyyoota. Nyaata bareedaa haati mana isaa dhiyeesseef. Hogguma nyaata fuula dura kaanii inni harkaan akkana jee, namtichi tokko alaa "Yaa warra Rabbii" jee bara. Mucaa yaametuma "Fuudhii kenniif" jeen. Fuudhee nyaata san kenneef. Dhufanii mucaan "Yaa abbaa, haati tiyya akkasin laffaatee nyaata bareedaan sii tolche jettee akkasin laffaatee." Ati nyaata kana uf duraa fuutee namticha amma waa kadhate kun waan nyaate fi waan dhiiseewu namticha adda hin beeyne. Nyaanni kun bareedaa walaa fokkataa'uu kan beeyne. Kana waa kalaami namticha kana nyaata kana kenniteehi je'ee bar mucaan. Abbaa komatee bar. Yaa abbaa, yaa ilma kiyya, yoo namtichi kun waan nyaate kana gaarii fi hamaa fi toltuu adda beekuu baate, Rabbiin hin beekuu jeen. Akkana waa kalaami. Gizee garii akkana achi facaasa. Wayu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim khasaasa. Kennaan waa akkana arjooman tola ooluun dirqama ati abbaa qabeenyaa ta'uun dirqama miiti. Akkana waa kalaami. Dirqama asmacinnaa laakii ta'uudhaafi. Akkana waa kalaami. Dirqama horiin sirraa hafuudhaami. Waanuma jirtu, waanuma si harka jiru. Timira gugguduunfinee dhufnu kana firii hamma tokko irra caalaan namaa eenyu jenne? Way nuti jenneemi nabii jee sallallahu alaihi irra caalaan namaa eenyu jee? Nama nama fayyadu. Wa ahabbul a'maali ila Allah. Haya hujirraa ta gama Rabbii jaalatamtu yoo. Rabbiin hujii tam fedha yaa ergamaa Rabbii? Sahaabaan hojjatu fedhan qaaydaa waan gama Rabbii isaan dhiyeessu dorgommiin isaanii karaa kana ture. Hujii tana keessaa tamtu Rabbiin nama dhiheesse? Qaala suruurun tudkhiluhu alaa qalbi muslim. Gammachuu qalbii nama muslima irratti naquudha. Gammachiisuudha nama. Akkam jechuudha. Maal nama rifachiisuu ni beeyta? Yoo rifachiisuu beeyte gammachiisuu wallaaltuuf hin jeebar. Kanuma kanaafi namni nama rifachiisuu beeku nama gammachiisuu yoo laala. Waa bi'ayyi hujii bareedduun ta'uu, haasawa bareedaan ta'uu, kennaa bareedduun ta'uu, qalbii namaa gammachiiftee namni kun takkitti fuulli akkana walii hidhame kun hiikkatee seeqee gammade namni kun. Nama imimmaan qabu tokko irraa hayxe, nama beelti fuula isaa hiite tokko irraa hiite, nama yaadni hizaaba irra isa injifate tokko haasoytee fi gorsitee waan adda addaatti fiddee akka gammadu goote, karuma fedheenuu haa ta'u gammachuu qalbii nama muslima irratti naquudha. Irra caalaan hojiidha. Yoo ammoo san qofaami filmaata filannoo jiraas. Filannoo jira tana qofaami. Yoo takshifu anhu kurba rakkoo takka irraa furte. Rakkoo namtichi keessa jiru rakkoon bifa bifaa beeki baabaa. Baay'inaan hogga rakkoo jenna nama waa dhabee rakkate qofaan nu mul'ata akkasiimi. Namni kun rakkoo hedduu jira. Rakkoo sammuu, rakkoo yaadaa, rakkoo amrii gara oofu wallaalee yoo waa isa dhibe irraa hiite namticha kana. Filmaata qaba siin jeemi. Ow taqdii anhu deynan mogoota yoo ida deyni isa akka malee isa goote irraa kafalte. Amma si galee laala irra caalaa hujiiti bar. Namticha mogoonni akka malee isa godhee qabame. Kiraa manaa haa jennu. Mee wanni hamtuun isa waan sun waan hama wanni sun. Kan waa kalaame Rabbi mana kiraa isin hin taasisin. Aamin jette moo lamiin jette? Rabbiin dachiin Rabbii bal'oo baabaa. Kan waa kalaame mucaa dargaggeessa babbareedaa kana takkittuma dura intala namaa fuutee galte Rabbi mana kiraa sirraan godhin. Katibe kanaa sii matana. Waan kana maaliif har'a sheeytichi kana eebbisee tana guyyuma tokko agarta Rabbi sillee agarsiisin. Nama tokko kaa manarraa gabbayi jedhanii waan kafalu dhabe. Kanuma kanaami meeshaa ta'e ala guradhu jedhanii namni kiraadhaa akkasuma babaa ta'e. Nama san Rabbi irra si fide kiraa san irraa. Yoo baatii takkaa lama goote faa Allah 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 anuu silaa waa siin kennu Rabbi dhiisisan. Yoo tatanallee hoo tabaatii tanallee tabaatii lamallee hoodhu hin gaafatin namticha kana baatii lama yoo jette Rabbii mi anuu siin kennu. Rabbii guddaa maal gaafattan? Mogoota irraa kafalti nama tokkorra afdalul a'maal nama mogoonni akka malee godhe. Way rakkataa waa hedduudha nama kana keessa. Rabbii warra rakkataa furu nu haa taasisu duuba. Hedduu bar rakkataan. Agartee mi dubbiin filannoo qabdiimi? Ow taxrudu anhu juu'an yoo beela irraa oofte. Ni beelawe namni kun. Ni nyaachifte. Beela irraa baafte quubsite. Filannoo qabaa agartee irra jaalatamaa namaati Rabbi biratti. Wala an amshiya ma'a akhi fi haajatin. Akkana jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Obboleessa kiyya tokko wajjiin dhimma isaa tokko isaa furuudhaaf, dhimma isaa tokko jecha obboleessa kiyya tokko wajji deemutu irra naa caala masgiida kiyya ka Madiinaa kana keessa baatii takka itikaafa taa'u irra jedhe. Laa, yeroo garii, laa, yeroo garii akkatti dogoggoru namni duuba. Yeroo garii khabiiraa fi sheeyniis ni dogoggoraa beeka. Hujii inni akkasi goggoysee asii masgiida keessa taa'u sanirra yeroo aboo amma haajaan qabaa, Rabbi jiinarraa deemi jedhanii namtichi inni ofirraa oofu san, namticha san wajji yoo deeme irra caalaaf masgiida Madiinaa jedhe Nabi, baatii takka ha gadi hin baane ibaadaaf masgiida Madiinaa keessa taa'urra namticha rakkataa tokko wajji deemee rakkoo isaa san baasuu irraa naa caala jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rakkataan kun bifa hedduudha. Yeroo takka hoggaa Rabbi rakkataa akkanaa si mude rakkoo baasitu. Wanni ittiin heddummaatin maal jedhaniin mikinaatan guddisin, afaanilleen waan tolu akkasuma jaan isinii ni galan mooye. Kana mikinaatan guddisin duuba. Sababaan barbaadine akkana qabaa, busy dha xiqqoo maar hedduun namaa busy ni soba duuba. Anaas waan san namticha san gargaaruu waan hin feeneef mikinaat sababaatti uummate malee irra hedduun namaa busy. Nuti bara alama busy keessa hin jirru. Boqonnaan gaaf tokko ni boqonna jettee eessa yaana jettee boqonnummaan tunu. Boqonnaan boqatuu feete jedhi bara. Katamidhaan sii bara. Boqonnaan boqatuu feete biyya tam deemnee boqonna jettee biyya barbaadanii barbaadanii Afrikaa sanillee lallaalanii Itoophiyaa jaan jedha. Tun bar biyya boqonnaa nutti boqatte Afrikaanii bar. Maaltu busy dha? Eessatu irraa busy dha mamaa kiyya? Namni hin beekne yoo akkas haasawe malee eessa busy dha? Nama sa'aa dura ga sa'aa 6 ganama ori'ee sa'aa booda ciqilee ilaa asitti. Garuma garaabe. Ilaa asiin lafa keessa dabartee yoo faxaadhaan buqqaasan malee buqqaasan. Asriin kaane, magriibni kaane, ishaayin achii kaas. Hojii busy dha kun. Maa wal soofna jedhan, busy dheessa jirti sheek. Nama san gargaaruun feene yoo jenne malee nuti busy wanni nu Afrikaa kana ni ummil'anneewu. Katabadhu alaa siif ababa. Sababaa itti namaan dinnu godhachuun bareedaadha. Masgida keessa itikaafa taa'urra. Hadiisni kun ajaa'iba bareedaa, boodan si gaafadha. ومن كف غضبه, nama dallansuu isaa namarraa qabate, ni dallane, namuma inni irraa kafaluu danda'u isa dallansiisa. Silaa kan dandeenye baratu maan gootu bar haxaawwatteetu hoostaa bar. Kan nama hin dhaannetti hin aaran hin jenne Oromoon. Nama hin dhaannetti hin aaran jedhanii bar. Namni ati hin dandeenye haxaawwatteetuma ustaa'utu. Suni sawaabas hin jedhamu, dadhabdee uste. Kana walaa waan sawaaballee harkattu hin jiru, laakiin lachuu wajji hirkatte dhawamtesi sabrii Rabbi si haa kennu. Akkanuma akkanaafi akkasii barbaabaa keenya. Ammoo nama ati irraa kafaluu dandeessu si miidhe, akka malee si godhe. Haati dandeessu dandeettii irraa qabdu. Aara san liqimsite Rabbi jecha. Namni akkas godhe ستر الله عورته, Rabbiin guyyaa qaanyiin namaa dirree baatu qaanyii isaa Rabbi isa sattara jedhe. ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا, Rabbiin gabricha sababaa inni dhiifama namaa godhuutiin daraja ida'aaf malee xiqqeenyan ida'uuf jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yeroo garii tuffitti fudhatee namni kun, aboo namni boru si se'ata, yoo ofirraa dhoorkuu baate, likkii itti himuu baate, namni kun boru asirra si fincaana je'ee nama hadheessa namni beeku. Sodaata siin jaan, boru jaartii usi jalaan fuudhin boru janii nu gafiran. Akkasii miti. Namni gizee hunda waa kafalatuu fi guwaa jaynaami bar. Jaynaami bar. Dhiifama godhuun amala kee yoo ta'e Rabbi si sattara. ومن كظم غيظا, namni dallansuu isaa liqimse, aara liqimse, silaa fedhee kafalachuu ka danda'u, ملأ الله قلبه رجاء, Rabbi kajeellaa qalbii isaa guuta, rahmata Rabbii kajeeluu guyyaa qiyaamaadha. ومن مشى مع أخيه في حاجة, namni obboleessaa tokko wajji deeme dhimma isaatiif, dhimmi kun hedduu beeku, dhimma obboleessa kee tokko dhimma tokko akka isaa baaftuuf obboleessa kee wajjiin deemte, أثبت الله قدمه يوم تزول الأقدام, guyyaa hirphi namaa sosso'u san Rabbi hirpha isaa siraat irratti gadhaaba jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama gargaaruun akkami bareeddii, akkami sawaabni isillee guddaa hadiisni kun nu barsiise. Tola ooluu jechuudha. Hujii tola ooltummaa jedhan kana amma yeroo garii namni ta waldaya gargaarsaa yoo inni ji'oomu maal jedhanii, yoo inni ji'oo, yoo waan gartee mootummaa akkas nama fakkaata yeroo garii. Nuti bar bu'uura amantii teenyaati, hujii tola ooltummaan bar bu'uura amantii teenyaati bar. Nama tola oolu tokko hunda wajji tola ooluu dandeenya bar. Li'anna waan keenya dalagu jira namtichi. Akkana garaabe namtichi bar guuza nuu bahe bar. Nuti tola ooluun nuuf diini, ibaadaadha. Ibaadaa hundarra jabduu tajaalala Rabbii itti arkatu hujiin tola ooluu jedhan, hujiin waa gargaaruu jedhan. Hujiin kuni hujii NGO'tii fi yoo waldaya gargaarsaatii fi yoo hujii mootummaa faansee yeroo garii jechuuf hin jeebar. Namni gariin gizee garii akka gariitti waa yaada akkasiin ta'e. Kuni nuti nuuf diini. Namni waan kana dalagu yoo argame wama keenya dalageewu guuza kan kee akkamiin laaffiftaati? Wajji dalayda guuza kan kee. Masii galee hadiisni kun akkana qaba baabaa kiyya. Adabni gaa akkana dheerachaa dhufee, hadiisni kheyrii heddummeessuu jechuun maanaan isaa akkana. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajwada naas, irra arjaa namaa ture. Keessaa'u Ramadaana keessa qilleensa bubbee hizaabarra bubbifturra gama kheyrii jarjara jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kheyriin takkalleen akka nu jalaan baane tattaaffii godhuu barbaachisa. Keessaa'u Ramadaana kana keessa hujii kheyrii ta hojjannurra nama soomanaa fursiisuu jechuudha. Namni nama soomanaa fursiise sawaaba akka inni Rabbi irraa argatuuti argata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam, odoo sawaabni namtichaan ir'annetti jechuudha. Furiinsa timira furru kana ta'ee, furiinsi immoo beekamaa nyaachisanii beelarraa baasanii ta'ee, bifuma fedheenuu Ramadaana kana keessatti hujiin dalaynu hujiin fursiisuudha. Hujii Ramadaana keessaa irraa jabduuti. Insha Allahu ta'ala har'aaf asirratti ishif jennee barnootatti aanuun walitti deebinaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.